barnoota salaataa nabiin keenya sallallahu alayhi wasallam hadiisa yoo dubbatan akkana jedhan al-ilmu waajibun ala kulli muslim beekumsa shari'aa barbaaduun nama muslimaa hunda irratti dirqamaa jedhan beekumsa amantii isaa ittiin dalagatu kanneen akka salaataa kanneen akka xahaaraadhaa wantoota soomaallee wantoota namni beekuu qabu akkasumas wantoota aqiidaadhaan wal qabatan tawhiidaan wal qabatan namni muslimaa beekuun dirqamaa jedhan nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam barnoota salaataa eegaluudhaaf deemaa jirra barnoota salaataa kana koottaa galmaa'aatiin barnoota isaa eegalaa itti fufaa salaatni akkuma beekamu arkaan islaamaa shanan keessaa isa tokkodha salaatni utubaa islaamummaati nabiyyi sallallahu alayhi wasallam hadiisa yoo dubbatan maal jedhanii wa umuduhu as-salaatu jedhan utubaan amantii kana islaamummaadha salaataa jedhan salaatni akkasumas gargar baastuu islaamummaatii fi kufriiti kufrii fi islaamummaa kana gargar baaftu yoo namni tokko dhiise kan kaafira ta'u salaataa jechuudha barnoota kana keessatti inshaallah wantoota armaan gadii kanniin baranna isaanis tokkoffaa shuruuta salaataa shuruutni salaataa meeqa isaanis maal fa'a waan jedhu wajji baranna lammaffaa arkaana salaataati arkaanni salaataa meeqa maal fa'a sadaffaa waajibaata salaataati afraffaan sunana salaataati wantoota salaata keessa sunnaa ta'an shanaffaan wantoota salaataa keessa jibbamaa ta'an yookaan makruuhaata salaataa kan jedhaman akkasumas ittaan suudhaan jahaffaa wantoota salaata balleessan yookaan mubxilaata salaata ka jedhaman akkasumas akkamitti salaata kana salaatan jalqabaa hanga xumuraatti ka jedhu dalagaadhaan mul'isna akkasumas sujuuda sahuu yookaan sujuuda daguu kan jedhullee ni baratamaa ittaan suudhaan salaataa nama imala deemee yeroo imala deemne yeroo karaa deemne akkamitti akka salaataa salaatnu ittaan suudhaan salaata nama dhibame yeroo dhibamne akkamitti salaatna akkasumas salaata jum'aa akkamitti salaatna osoo jala dabaree maal goona waan jiru dubartoonni akkamitti salaatuu qaban akkasumas salaata sunnaadha salaanni leelii jira salaanni halkanii salaanni sunnaa hedduutu jira ajrii gurguddaa qaban waa'ee kanniin mara takka takka wajji barannaa namni baratuu fedha qabdan koottaa galmaa'aatiin baradhaa kallattii kamiin galmoofna akkamitti galmoofna kafaltii qaba namoota jettanii gaafattaniif immoo akkamitti galmoofna warra jettaniif barnoonni kun barnoota bilisaati akkasumas wanti inni barbaadu maalidha barnoota kanaaf fedha qabaachuu qofa barbaachisa malee wanti kafaltan hin jiru wanti isaaf baasii baastanillee hin jiru jechuudha teessaniitumaan barnoota keessan baratuu qofa iddoon barnootaa teelegiraamaa fi yuutuubii irratti kennama teelegiraama irratti ni galmooftu yuutuubii irratti ammoo barnoonni gadi dhiifama kallattii saniin hordofaa deemtu jechuudha galmaa'uudhaaf lakkoofsa amma argitan kanaan bilbilaatiin teelegiraamii irratti dubbisa teelegiraamii irratti lakkoofsa kanaan dubbisa inshaallah isinii deebisnaa ni barattu. Assalaamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.